Ashamaa harka fuunee dhaggeeffatootaa fi daawwattoota qophii dhimma keenya. Qophiin kun torbanitti guyyaa tokko isaatirraan kan isinii darbudha. Qophii kanarratti waa'ee saba keenyaa, waa'ee biyya keenyaa, naannoo biyya keenyaatii fi addunyaa keenya ilaalchifne ogeessota keenyaa fi beektota keenyaa wajjiniin marii goona. Qophiin kun afaan Oromoo, dhimma Oromoo dubbata. Akkuma kanatti har'as dhimma biyya keenyaa, saba keenyaa, naannoo keenyas ilaalchifne siyaasaaf dippiloomaasii irratti hundaa'uudhaan ijoo dubbii tokko qabannee keessummaa wajjiniin isinii dhiyaadheen jira. Keessummaan koo har'aa Piroofeesar Asfaaw Bayyana jedhamu. Piroofeesar Asfaaw Bayyana karaa injineeraa mekaanikaal injineeriidhaan Piroofeesar mekaanikaal injineeriiti. Yeroo ammaa kutaa biyya Ameerikaa Kaalifoorniyaa keessatti San Diego State University keessatti barsiisaa jiru. Piroofeesar Asfaaw wajjiniin bakka biraatti kanaan dura waggaa 4 dura wal arginee marii akkanaa goonee turre araa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii irratti wal arginee dubbachaa turre waa'ee dhuma kanarratti waggaa 4 ta'eera wanti kun deebinee wal argine amma. Piroofeesar Asfaaw baga nagaadhaan immoo amma deebinee wal argine keessummaa taatanii sagantaa koo kanarratti hirmaachuu keessaniif immoo maqaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaatiin isiniin galateeffadha. Anis baga wal agarree kabaja akkasiin haalaattanii naaf heeruu keessaniif immoo galatoomaan jedha. Haa ta'u egaa ala darbee natti fakkaata onkoloolessaa 2014tti kan wal arginee haasofne yeroo sana kan irratti haasa'aa turre waa'ee hidha yookaan ittisa laga Abbayyaa sanarratti ijaaramaa jirudha irratti maaliif waa'ee makanaa barsiisaa jirtu waa'ee enerjii waa'ee humnaa waa'ee humna enerjii lagarraa argamu kan bishaan irraa argamu kan irratti speeshaalaayizii gootanii isarratti barsiisaa jirtu. Isarrattis immoo qormaata gochaatu waan turtaniif kanarratti hundoofnee ala sana gaafannee turre wal gaafannee marii yaada adda addaa irratti kaasnee dubbachaa turre. Eegasii waan sana ilaallatee waan hedduutu godhamaa ture jira. Keessumaa immoo eega biyya sana keessatti amma jijjiiramni dhufaa jira jedhanii warri paartiin biyya bitaa jiru suni of keessatti jijjiirama uume asitti laga sanaanis hidha laga Abbayyaa sanaanis wal qabate waan adda addaatu uumamee jira. Kana keessaa injineerri kanaan dura piroojektii sana hoogganaa turan du'aniiru sanaan wal qabatee musinnaan irratti ture wal qabatee ammas namoonni hedduun mana hidhaa keessa galaa jiru. Waa baay'eetu ta'aa jira. Egaa amma immoo ilaallu mootummaan amma bara 2022tti hin fixnaa jedhaa jira. Fixuun kuni maayinni wanti suni dhimma dippiloomaasii of keessaa qaba. Dhimma siyaasaallee of keessaa qaba. Daangaa ce'ee jechuudha. Kanaan dura haasofneerra Ijiptiinis wal qabatee Sudaaniinis wal qabatee asuma irratti wanta jechuu barbaadu fixuu jechuun kuni maal jechuudha laata akkamitti fudhatan oduu sana dhageessaniitu natti fakkaata. Akkuma waliigalaatti hidha laga Abbayyaa ittisa laga Abbayyaa naannoo sanarra jiru eega ala darbe wajjiniin haasofne asitti waan jiru mee akkamitti ilaaltanii gaaffiin kun akkuma waliigalaatti natti fakkaata. Akkamitti mee ilaaltanii ilaalchuma keessan baruun barbaada sumarra. Bareedaadha. Egaa erga yeroo darbe haasofne as waggaa 3 sana booddee waan jijjiiraman xixiqqoon sii tuttuqa. Karaa civil engineering kan Saaliiniin hojjettu baay'ee tarkaanfii gaarii agarsiisee ture. Ammoo karaa humnaa kan ilaalu achi keessa waan baay'eetu ijaaramuu walitti gudunfamuu qaba. Karaa metal work achi keessatti waan baay'ee warri jiran baay'ee boodatti hafaniiru. Gara caalu kan meetek fudhatee anatu hojjeta humna isaa dandeettii isaan qaba kan jedhe sanatu boodatti hafee sababa sanaatiin otuu inni kun hin dhumiin inni kan hojjetamu waan hin danda'amneef Saaliiniinis practically hojii dhaabee ture jechuu dandeenya. Kana amma egaa meetek keessaa bahee
hojiin sun Ethiopian Electric Power jara isaanitti laatameera. Ergasii immoo gara biraan kan tahe yaadatta'uu ta'ee tarbaayinoota gara 16 ture kan bitamu jedhaman. Tarbaayinoonni kun tokko tokkoon isaanii meegaawaatii 375 kan laatanidha. Kaampaanii Faransaay Alstom kan jedhamurraati bitamu jedhameeti himama ture yeroo sana. Amma Alstom mataansaa bitameera. General Electric kan jedhamu kaampaanii guddaa Ameerikaa tokkotu bite. Ammoo gara biraan tarbaayinoota 16 sana otoo hin tahin tarbaayinii 5 duwwaadha kan General Electric GE kaampaanii baay'ee beekame. Maybe refrigerator isaanii qabda ta'a mana. Isaan tarbaayinii 5 duwwaa qopheessu jedhameetti himama. Void kan jedhamu kan kanaan dura Gilgal Gibee xiqqaa lammaffaa sanaaf tarbaayinoota gara 11 dhiyeesse. Kaampaanii Jarmanii inni immoo tarbaayinoota 8 dhiyeessa. Waliigalaan 8 fi 5 13 ta'a. Tarbaayiniin 3 duraan 16 jedhameeti himameera. Haa hafuu gara fuulduraatti haa bitamuu hin beeknu. Egaa amma tarbaayinoota GE dhiyeessu 5 keessaa 2 yookiin already achi gaheera yookiin immoo karaarra jiraadha dhageenya. Tarbaayinoota Voith kaampaaniin Jarman guddichi 8 dhiyeessu keessaa immoo 4 already yookiin achi gaheera yookiin karaarra jira. Walumaa galatti tarbaayinoonni 6 yookiin achi jiru yookiin immoo karaarra jiru. Tarbaayinoonni 6 kun humna gara 2,390 almost 2,400 haa jennu meegaawaatii dhiyeessuu danda'u laachuu danda'u. Kun yaadatta'uu ta'ee waggaa 3-4 dura humni abbayyaa amma ijaaramaa jiru kun 2,000 ol hin baasu waggaa guutuu baasuu hin danda'u ganna duwwaadhaafidha. Bitamaa jira 16 sunii kan jedhu dubbadheen ture. Kana jechaan maal egaa amma already bitamee biyya galeeru tarbaayinoonni 6 sun kan barbaachisu olidha. Egetanaa yoo dandahama ta'e. Maaliif yoo dandahama ta'a jedhee beekamu mootummaan inni duraa sun nan bita jedhee farrameera yoo ta'e mootummaan hin nammaa keessaa bahuu hin danda'u yoo adabbiinsaa guddaa ta'e danqamaniiru jechaadha. Hin danqamne taanaan tarbaayinii 6 kanaa ol hin barbaachisu waggaa guutuu yoo hojjetan humna gahaa ol baasu. Durumaaniyyuu bishaan foollee 6 hin guunneefidha. Qabeen 16 bitamee kan jedhu jedheen ture. Amma sanumatti jirra kana dhagaa. Haalli amma itti jiru yoom dhumaa 2022 haa ta'u malee 2020 waggaa 2 keessatti tarbaayinoonni 2 dhumanii gara humni 750 kan ta'u meegaawaatiin hojiirra ooluu danda'a. Achumaaniif hojii sana isaan gargaara jechaadha ittiin hojjetu jechaadha humnuma achi burqisiisan sanaan. Kanaafi 22 xumuruuf haa ta'u malee step by step suutuma suuta waggaa 2 booddee jenereetarri 2 hojii jalqabaa kan jedhudha dhageenya. Ammas ibsamma dheengadda baay'ee dheengadda kanaan dura dubbanneera natti himtaniitu sinna yaadachiiftaniittu meegaawaatii 6,000 ol oomishuu jenereet gochuu hin danda'u jettanii turtanii ammas isumarra jirtu garuu mootummaan dheengadda ibsa baase irratti isumatti jira ammayyuu isuma 6,000tti jira. Kanarratti yoo maal harkaa qabuudhaaf amma 6,000 sana jenereetii humna gochuu danda'u ijaaruu dandeenya kan jirri jiru. Lakki 6,000 yeroo sanas irra deddeebi'ee himeen ture. Waggaa guutuu 6,000 baasuu hin danda'u. 6,000 kan baasuu danda'u ganna ji'a 3 baasuu danda'a ta'a. Sun immoo maal godhaa bishaan ati kuufachuu malte. Bona sana ittiin hojjechuudhaaf bishaan sana jalaa fixaa. Bishaan kuufachuu waan hin dandeenyeef 6,000 sana baasuuf fedhii qabda taanaan ji'a 3 booddee tarbaayinoonni 16 yookiin baay'een isaanii dhaabbachuu qabu jechaadha. Kanaafi waggaa guutuu akka hojjetu yoo barbaadan 2,000 hin baay'ata.
amma 2,400 immoo ergi galeera ta'e kana booddee tarbaayiniin akka hin bitamne maaliif tarbaayiniin baay'ee mi'aadha beektaa egaa kana citiiti kaampaanoonni sinimanii garuu akkan ani shakkutti muuxannoo isaa akka qabutti tarbaayiniin tokko miliyoonii 40-50 oli tarbaayiniin barbaachisne 10 bitta yoo ta'e hamma biliyoonii walakkaatti doolaraaniin haasa'aa jira hamma biliyoonii 400-500 hammasidha kasaarta kun egaa keessaa bahamuu hin danda'u ta'a ani mootummaa amma jiru kana qeequuf miti maaliif mootummaan inni dura meetek egaa ittisa laga Abbayyaa kana akka sa'a aannan laattuttidha ilaallateera yoo ta'e horiin baay'een irraa hatamuu ni danda'a sana egaa nuti qabatamaan hin qabnu garuu immoo yoo ilaalan akkas ta'uu danda'a. Amma sana farramaniiru yoo ta'e kaampaanii GE wajjinis Voit wajjinis tarbaayinii ammas binnaa yoo jedhan maaliif over the shelf miti tarbaayinoota kana calumettee dhaqxeetti sana naa kenni jettee bittamitti waggaa baay'ee dura ajajjaa jarris sana hojjechuu qabu sanaaf immoo nama baay'ee qaxaruu wajji baay'ee qabu kanaaf si farramsiisanii keessa seenu yoo mootummaan Itoophiyaa keessaa ba'uu danda'a ta'e ammayyuu isa bitamee ol hin barbaachisu. Isa already achi gahee ol kana akka injiineraatti dubbadha kun poolitikaa miti kun lakkoofsadha saayinsiidha. Egaa akka jarri dubbatetti akka mootummaan gidduu kana dubbatetti isa malaamaltummaadhaanis wal qabatee maanaajmentii gahaa dhabuudhumaan jechuudha kan meeteekis kun itti dabalamuu qaba amma ammaatti biyyattiin gara doolaara biliyoonii 800 yeroo ammaatti argachuu qabdu dhabuu ishee amma ammaatti immoo gara birriin biliyoonii 98 kan Itoophiyaa birriidhaan kun itti ba'uusaa dubbataniiru maal jechuudhaaf gaasinis kaastaniitu amma ammaatti hir'ina kan jiru loosiidha nyaatamaa ture wanti suni horiinsaa kanan booddee immoo ammas kana caalaa gatiin tarbaayinii tokko isin nutti himtanu kun amma biyyatti maa jirtanu kun waan guddaadha. Innis rakkisa kun akkaataatti guutamu hin beeknu kun hunduu guutamee sadarkaadhaan bara 2022tti hin jalqabata. Egaa kanaan duras akka isin beektanu rakkinni ittisa laga Abbayyaa suni humna dhabuu duwwaa miti horii duwwaa miti dippiloomaasii of keessaa qaba siyaasa illee of keessaa qaba keessumaa immoo warra biyya Misrii wajjiniin kun wal qabatee wanti jiru suni ammallee mariirri jira alii hin diigamaa alii deebi'anii walitti haasa'uu alii immoo hin dhaabbata ammallee waan inni irra jiru hin beekamu wanti kun karaa siyaasaatiin yoo deeme karaa dippiloomaasiitiin yoo deeme humna ijaarsaa biyya keessa jiru wal qabatee dippiloomaasiin kun wal qabatee isa 2022tti hin dhuma jennu kanaaf fiixaan baasuu danda'a laatame karaa biyya alaatii wajjiniin biyyoota nu ilaallatu Sudaaniif Gibsii wajjiniin wanti jiru maalirra jira hordofaatu jiru kanatti fakkaataa kanagaa saayinsii isa duwwaatti hin ta'in siyaasa sumaan of keessaa qabus sanas dhimmattaniituma ilaaltu jedhee yaadaa jira yaada maalii qabdu meeshaa irratti? Biyya keessaa akkuma atu jette amma humni haaraan kan ittisa kanarratti hojjetaa jiran jiru ekspoortoota biyya alaa GE fi Voit dandeettii guddaa kan qaban itti darbaniiru ammoo kanatti aansee waan xiqqoo tokkoon jechuu barbaada biyya keessaa meetek kaampaanii hedduu of jalatti qaxaree bushaa ture hojjechiisaa ture kaampaanoonni sun hundi hattuudha jechaa miti beektaa lookaal noohaaw baay'eetu jira dandeettii kan qaban mootummaan utuu paaranoid hin ta'in kaampaanota sanallee guddisuun baay'ee barbaachisaadha gara fuulduraatti kanumaan gidduutti xiqqoo dabaluu barbaade ittaanee kan karaa Egypt kan fidde otuu egaa karaa lamaanuu ekspoortoota qabu jedheen yaada karaa lamaanuu silaa kan taa'anii irratti haasa'uu qaban
ittisni kun waggaa meeqatti guutamaa kan jedhudha. Rakkoon gara biraa waan ka'uuf hin qabu. Ittisni mataansaa bishaan Abbayyaarraa gara 10tu jira. Biyyi Itoophiyaa tokko reefidha ijaarti. Biyya Sudaan keessa gara 8 kan ta'an jiru. Aswaan mataansaa biyya Gibsi keessa jira. Ugaandaanuu xiqqaatani malee Ugaandaanis waa qabdi. So ittisa bishaan Abbayyaarratti ijaaruun mataansaa waan hamma kanaatti haaraa ta'ee nama rifachiisee politikaa guddaa ammoonaatti ta'uu fi natti mul'atu. Garuu yaaddoon Ijipti kan ta'uu qabu waggaa meeqatti bishaan kun waggaa meeqattidha ittisa sana guutaa kan jedhudha. Yoo dafee haa guutu jedhame humni isaa dafee gabaarra oolee gurguramuu danda'a, biyyaaf faayidaa laachuu danda'a. Yoo suuta jedhee haa guutu jedhame in tura, qixaan ijaaramee in tura. Yoo dafee guuta ta'e Itoophiyaa fayyadeeti bishaan immoo baay'eedha ittisuu jaa qabdu warra gajjallaa Sudaanii fi Ijiptiin miidha. Fakkeenyaaf waggaa 2tti waggaa 3tti guuta yoo jette bishaan hunduma isaa Abbayyaan dhaabuu qabda jechaadha. Kun immoo biyyoota warra gajjallaa jiraniif waan hin taanedha. Waggaa 10 immoo yoo jette waggaa 10 suuta guuta yoo jette waggaa 10 keessatti sun immoo baay'ee suuta jedhee jaadeemu humni isaa biyyaaf ooluu hin danda'u waan ta'eef horiin liqeeffatamee hojjetamee horiin suni deebii waan hin dandeenyeef Itoophiyaaf immoo fayyadu sun optimum kan ta'e kan karaa lamaanuu fudhatamuu danda'u. Kanaan dura yaadattoo ta'e gara waggaa 5 yaade an karaa koo sun 4 ta'uu danda'a 6 ta'uu danda'a karaa lamaanuu ta'anii yoo murteessan ollaaf ollaan sababni biraa kan irratti walitti namaniif hin jiru. Tokko hin jiru maaliif ergi ittisni sirni guutee booddee maal goota bishaan sana deemuu qaba bishaan bakkatti kuuftuun qabdu guuteera takka taanaan ittisa isaa. Kanaafi bishaan waggaa 6-7 ergi guutee booddee lamaafu sababa miti kan walitti naqu kana duwwaatu ta'uu mala sila. Karaa Itoophiyaa waan baay'eedha kan haasa'amuu qabu waggaa meeqaa duwwaa miti. Inni sila sitti bishaan foollee 6 guunneef maaliif 16 bitamee qabeen inni jedhe transmission isaa kanuma wajjin wal qabata 6,000 ijaarta moo 2,000 ijaarta maaliif konsikonsi qaba jechaadha inni 6,000 jette sun 6,000 immoo transmission isaa kirriin irratti humni kun diriiru kan 6,000 baay'ee mi'aa kan 2,000 sanaaf murteen duraan laatte gatii transmission illee murteessa transmission gara dhumuutiin itti fakkaata. Garuu gara biraan karaa Ijipti kan yaadduutti ta'u psychologically kan shakku kontroolii dhuma bishaan sanaa Itoophiyaa harka galuun yaaddoo politikaa ta'eeraaf natti fakkaata. Inni kaan waan taa'anii murteessanidha waan amma kanaatti walitti isaan naqu mitiin jedha karaa koo. Gaarii akkuma isin yaaddanii ta'u akkanatti tunuu salphatee gaariidha. Egaa waa'ee laga ittisa kanaa xumuruu keenyaan duratti silas haasoftaniitu dubbattaniitu gara qabxii biraatti ce'uu kootiin duratti jedheetanii amma mootummaan amma jiru kun isa kaleessarraa baratee kufaatiidha jechuudha wanti sun kan humna biyya keessaatiin kan hojjetamaa jiru. Alaa liqiin argame hin jiru amma ammaatti dhimmuma waa'ee dhuma dippiloomaasii kanaatiif wal qabateetti fakkaata. Anamman beekutu wanti biyya alaatii fi warri kanaan dura amma baankiin addunyaa kun faan IMF faan biyyootiin adda addaa waan kanarratti liqii isin kennine humna biyya keessaatiin hojjechaa jiru jechuudha. Sodaanisuma ala jiru kanatti fakkaata. Kana furuudhaaf isa rakkina biyya keessatti dhalate kan ammoo corruption wal qabatee dhalate kanarratti immoo waa irraa baratanii karooruma amma qabatan kanaan saffisanii fixuudhaaf bulchiis nama biyya sana keessa jiru maal gochuu qaba dadhabbiya isaa kana keessa kaleessaarraa baratee fuula duratti waan kana saffisiisuudhaaf
maal tuttuqtaniittu sira akkuma waliigalaatti maal gochuu qaba jettumee akkuma beekaa tokkootti gorsas hin barbaachisa. Yaanni keessan maa inni kanarratti mee yoo na hubattan ta'e. Kan ta'uu qabu namoota kaampaanii dandeettii qabutti laachuudha. Qulfiinsa. Kana waan already godhannatti fakkaata. Maaliif kaampaaniin GE jedhaman kaampaaniin Voice jedhaman kun lamaan waan akkasitti dandeettii ol aanaa qabu. Mee isaanumtuu injineerota GE tokko nan beekaa mee isaanumtuu ittisni kun 6,000 ijaaramuunsaa sirriidha bee haa jedhan mee walaa taajjabnu in jedhani maaliifi akka peak sizing jedhama ji'a saadi ganna Itoophiyaa fida ijaaraman kuni waanuma dirree jirudha. Kanaafi dandeettii namoota qaban kaampaanota dandeettii qaban itti dabarsuudha. Kanammoo akkuma sila jedhe rifatanii kaampaanota biyya keessa jiran hundaa cufan jechaa miti. Kaampaanonni dandeettii qaban amanaman itti darbanii hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo tokko rifattu gara mirgaa rifattu bitaatti utaalta bitaatti rifattu mirgatti utaaluun sunis gadheedha. Karaa lamaanuu ilaalanii tarkaanfii gaaggaarii fudhachuun baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Karaa horii hin beeku dhugaa. Ikoonomiin amma jiru eessaa dhufa liqiinsaa yoo horii World Bankiin dhoowwate IMF yoo dhoowwate bakka baay'eetti Afrikaa keessatti kan agarru kan iddeetti darbee gargaaru Chaayinaadha. Biliyooniin hammas ergi ba'ee ittisni kun haa dhaabbatu jechuunis bu'aan qabu. Sunis naman deemsisu. Kanaafi ergi jalqabame ani yaadasaa dura dhaabbadhee hin beeku by the way. Yaadasaa durumaanuu jalqabee biyya guddisaa akka namni muka muree ibidda bobeessee mukti gaawaan dhumee kanaaf waan baay'ee biyya sana guddina biyya sanaaf waan fayyadudha jedhee yaada kana baay'een deeggareera. Ammoo akka ta'utti otoo hojjetamee gaarii natti fakkaata. Kan itti darbee fudhatu karaa ikoonoomii ani horii eessaa fiduu sana shakkiidhumaaf Chaayinaa malee gara biraan argu aboon qabu ta'an beeku. Kuni badaa dhimma koo ta'ee duukaan buune warri kana ilaalan immoo duukaa waan bu'an natti fakkaata. Abdiin koo gaaf tokko waan dhumuru ta'ee sababa biyya sanaaf guddina biyya sanaaf waan hojiirra oolu jedheen abdadha. Gaarii ulfaadha. Egaa kan laga kana asuma irratti dhaabna. Kamiifiyyuu wanti guddaan isa laga kanaafis ta'e ittisa laga kanaatiif ta'e waan biraatiis ta'e nageenya biyya keessatti nageenyaaf tasgabbii biyya keessatti uumamuudha kan wanti hundaroo garee guddaa taphachuu danda'u. Gargaarsi argamullee maal jedhullee fedhiin jiraatullee nageenyi biyya keessa hin jiru taanaan tasgabbiin siyaasaa biyya keessa hin jiru taanaan rakkisaadha. Isin egaa ogummaa keessaniin kanaan alatti akka nama tokkootti siyaasa biyya sanaa keessattis hirmaannaa yoo xinnaate gargaarsaan jechuudha. Caqasuudhumaaf iyyuu adda bilisummaa Oromoo ti wajjiniin sochii jarri gochaa jiru, qabsoo jarri gochaa jiru gargaaruudhaan hin beekamtu. Sabni isin beekaa kanaan dura ala koreen sabaa godhamus gara Asmaraas deemtanii bakka adda addaattis achi keessatti hirmaachaa turtanii akka amma immoo haalli sun geeddarameera. Adda bilisummaa Oromoos biyyatti galeera. Duris biyyuma keessa jira. Garuu qabsoo waraana qabsoo qawwee kana dhiisuudhaan karaa nagaatiin qabsoofna.
gaaffii keenya karaa nagaatiin geggeessinee biyya keenya saba keenya abbaa biyyaa goonaa waan jedhu qabatanii biyyatti galaniiru. Warri biraas biyyatti galanii jiru. Biyyatti galanii maal godhaa jiru wanti jedhu waa bal'aatu jiran mallee wanti calallee hin jirru. Hidhannoo wal hiikkachiisuu waan jedhu irratti wanti deddeemu jira. Ammallee bakka adda addaatti lubbuun namaa bakka adda addaatti darbaa jira. Sababa sanaan wal qabatee warri quba walitti qabanus jiru. Karaa mootummaa biyya bitaa jiru, biyya bulchaa jiru, paartii biyya bulchaa jiru, fedhiin jiru waan gaarii fakkaata. Ala ilaalamu waan afaan irraa bahu gaafa ilaallu, hojii irrattis waan oolaa jiru tokko gaafa ilaallu. Kana akkuma waliigalaatti haala siyaasaa biyya keenya keessa jiru. Keessumaa immoo saba keenya gallee dhufnee sabuma keenya irratti waa'ee saba Oromoo irratti dubbanna. Ammam fayyada jettanii yaaddu? Akka biraatiin immoo haasaa biraatiin abdii maalii qabdu? Sodaa maaliis immoo qabdu? Haala siyaasaa saba keenya keessatti yeroo ammaa deemaa jiru akkuma waliigalaatti. Abdii maalii qabdaa? Sodaa maalii qabdaa? Ankee kun baay'ee naa taateetti gaaffii gaariidha. Garuu akkani qeerroo wajjiniin walin lolleef maaliif sodaan qabdu jedhaniiru yoo naa hayyamte abdii fi yaaddoon jedha. Abdii nan qabaa, yaaddoo nan qabaa na duwwaa miti. Oromiyaa keessatti abdii fi yaaddoo guddaatu jira. Kan abdii fi yaaddoon kun burqan akka litireechariitti yoo laalle kitaaba baay'eetu irratti katabameera. Rivoluushinii fi riiformiitu wal lolaa jira biyya keenya keessatti. Rivoluushin inni jedhu kan buqqisee haaraa ijaaruu barbaadudha. Riiform kan jedhu immoo isuma jiru kana kan fooyyessuu barbaadudha. Abdiin qabnu abdii ittiteedha. Abdii waggaa dheeraa gudunfannee asiin geenyedha. Abdii abbaa biyyummaati. Egaa abbaa biyyummaa yoon jedhu biyyatti safuun dagaagee lubbuun qaamni yaadni namaa kabajamee seerri ol aanee namni keessa jiraatudha. Biyya abbaa biyyummaa qabnu keessatti daanqoon iyyitee sareen duttee kormi bookkiseeti nagaan gala. Ijoolleen fiigdee arreeddee burraaqxee didichitee yaaddoo malee manatti galti. Manguddoonis karaa irra itti tiratanitu laatamaaf. Egaa kuni abbaa biyyummaan kuni abjuu keenyadha, abdii keenyadhas. Karaa yaaddoo immoo yaaddoon jiru kanaan dura si'a baay'ee sigigaannee kufneerra. Amma lammaffaa ammas sigigaannee kufuuf deemnaa laata kan jedhu sodaan jira. Sodaa egaa akkuma sila siin jedhe yaaddoo jechaa kooti. Yaaddoo fi dhabumsi dimokiraasii waliin deema. Dimokiraasii jechaan hiikaa dhumtisaa yaaddoo fi sodaa saba keessaa dhabamsiisuudha. Egaa yaaddoon koo kun sodaan koo kun karaa koo xiqqaachaa dhufteetti. Yaaddoon ishee karaa booda akka irratti cufameera jechaa kooti. Bakka kanaan dura turree gadi hin deemnu. Egaa tana karaan olumadha natti fakkaata. Garuu rakkoon an argaa jiru gara biraan gammachuu amma biyya keessa jiru kana abdii jalatti gammachuu baay'eetu jira. Gammachuu mirqaanaati. Gammachuun mirqaane gaarii miti. Gammachuun baay'ee gaariidha. Garuu gammachuun of madaaluu, of safaruu hin dandeenye immoo waan booda dhufu arguu waan hin dandeenyeef balaafidha. Kanaaf sababa malee gammaduun waaqan namaa laata. Garuu immoo daangaa gammachuu sana baruu immoo abbaatu ofii laata. Kanaaf gammachuu amma jiru kana abdii jalatti daangaa itti godhanii sirni akka ijaaramu gochuun baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Dheeresseensi deebisee abdii fi yaaddoon jiru lola rivoluushinii fi
riiformii gidduutti jiru keessaatti burqaa karaa koo kamsii wayyaa onaan jettetti deebi'uu dandeenya. Gaarii dhagaa. Waan silatti kaastan tokkoon baay'ee natti tole anis yaaddoodhaan wal qabateessa sigigaachuu kana yeroo adda addaa sigigaannee kufneerra ammas sigigaannee kufuu dandeenya laata waan jedhuudha yaaddoon keessan yaaddoo kana immoo waan fidetu qaba calluma jedhee hin dhufu inni riivolushiniidhaa fi riiformii gidduutti wal sukkuummiin jiru kuni immoo sigigaachuu kana fiduu danda'a laata waan jedhus qaba. Mee akka waliigalaatti yaaddoon sigigaachuu fiduu danda'a jedhu kuni wanti isinitti mul'atu mee maaltu jira? Dirree jira maal kanaan dura yeroo 74 isan dura yeroo mangistuun waan baay'ee katabameera 91tti isa booddee 2005 yeroo filannoo sana carraan fooyyessuun carraan riiformii takka takka immoo carraan riivoluushinii argamanii galagalaniiru. Sabni Oromoo bakka duraan ture caalaatti gadi gudunfamee baay'ee viidiyoon amma dhiyoo kana baase baay'ee tokko sitti agarsiisa ammam torcherii nama rifachiisu keessa akka ture kuni baay'een keenya waan keessa dabarree fi waan argaa guddanneef yaaddoon kun ammayyuu sammuu keenya keessaa baduu hin danda'u. Waan amma godhameef waan Dr. Abiy faa Bolammaan faa godhaa jiraniif gatiin laatamuun irra jiru jechaa miti. Garuu namoonni immoo riivoluushinii fedhan sirnadha sana sirni sun buqqa'een ijaaramuu warri jedhan yaaddoodhuma kanarraa ka'aniiti. Kanaafi muuxannoon gara boodaatti deemnee yeroo Liji Iyyaasurraa yoo laallee seenaa biyya sanaa keessatti carraa baay'eetu laatamee carraa baay'eetu immoo galagalee boodatti nu deebisee akkuma sila jedhe bakka duraan hin turre caalaayyuu miidhaa keessa nu dabarsee kanaafidha shakkiin jira ammoo shakkiin jiraachuun gadhee miti akka nuti sirna ijaarruudha nu godha. Garantiin keenya gara fuulduraatti sirni boodatti nu deebisne suni akka ijaaramu gochuudha. Kuni yaada koo isa marii gaaffiidhuma akka gaaffittis yoo fudhanne gaaffiidhan jedhanii mariidhuma mari'achaa jirra isa dhumaa ta'a. Egaa akkuma sila kaasetti adda bilisummaa Oromoo wajjiniin ABO'dha wajjiniin yeroo adda addaa gahee keessan taphachaa turtanii akkuma jedhe dhaabni sun biyya keessa jira. Yeroo adda addaas immoo ajandaa ta'ee ijoo dubbii ta'ee dhaaba dubbatamudha. Jijjiirama biyya sana keessatti deemaa jiru keessatti hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo gaheen isaan taphachuu qaban maal gochuu qabu? Positive side dhuma waan gaarii biyya sana keessatti deemaa jiru saba sanaaf ta'u gabbisuu irratti warra biraatiin wajjiniin wal qabate gareen miseensotaas hooggantootas adda bilisummaa Oromoo maal ta'uu qaba jettanii yaadu? Akka gorsaas ta'uu danda'a kun ittuu ta'e jettanii wanti isin nutti himtanu jira. Waan adda bilisummaa hojjetu irra jiru garii kophaa isaanii hojjechuu danda'u of ijaaruu. Sunumtuu murtaadha maalii fi biyya sana keessatti hundi wal qabataa waan ta'eef warri faranjii kophaa kee hin dannastu taangoo kophaa hin dannasaniidha. Kanaafi walumaa galaan gorsin ani kennuu danda'u warra kaanis dabalataa baa'uudhuwaa kophaatti gorsuun nama rakkisaa jechaa kooti. Inni guddaan amma
tokkummaa haaraatu ijaaramuu qaba. Inni kanaan dura tokkummaa jennee yeroo baay'ee dubbachaa turre ani sana keessa badaan qabuun ture. Tokkummaan yaadaan ijaarama. Amma paartii hedduu bakka baay'eetti calmadhanii burqisiisanii warra aangoof deeman akka hin fakkaanne paartiin yoo baay'ate sadii kanaa achi lama hin ga'an jedha. Afaan Oromoo keessatti Oromoon lammii kan jedhu jira qaba. Lammii koo jedha. Lammiin sun lamarraa dhufee beekta lama taateetu tokko taata. Kanaaf paartiin lama hin ga'a. Warra kaan sabni Oromoo yoo ofii isaanii fedhiin guddinaan bishinii isaanii hayyamuu fi baateyyuu sabni filannoo dhoowwatee harcaasuu qabaan jedha. Tokko kanadha. Lammaffaa ABO kan hin gorsu akkuma sila jedhe kophaa isaanii gorfamuu hin danda'ani poointii kanarratti ODP wajjiniin wal hubachuu qabu. Yaada tureef yaada haaraa wal gidduutti wal dorgomuun barbaachisaadha. Nagaatiin wal dorgommiin akkasii akka deemu revolushiniin kan barbaadan karaa ABO baay'eetu jira buqqisanii haaraa ijaaruu kan barbaadan. Warra akkas yaadan hubatamuu qabu. Diina qabsoo kanaa miti warra akkas jedhan jiilaniiti. Kanaafi waliin taa'anii karaa warra ODP immoo hin hiikkachiifnaa jedhanii warri fooyyessuudhuma sanayyuu busheessuu barbaadan ijaa jiran isaanis akka rakkoo fidaa jiran of hubachuu qabu. ABO fi ODP'n wal hubachuu qabu kan hin jedhe egaa ajandaa baay'ee kan irratti taasisan waan jiruuf yoo waliin hubatan ta'e innumti amma onaatti argame kuniyyuu balaa keessa bu'uu ni mala. Kanaafidha wal hubachuu qabuun jedha. Lamaanuu immoo ABO'nis ODP'nis warri kaanis dhaabbileen Oromoo hundi gaafa gara federaalaatti deeman immoo intarestii Oromoo qabatanii tokko ta'anii deemuu qabuun jedha. Kana kan akka nama tokkotti yaada dhiyeessuu danda'u kan jaarsolii gurguddootu jirani isaaniin nan gorsa jechuun illee na rakkisaa garuu yaada koo akka nama tokkotti itti darbachuudhaaf yoo na hayyamame kanuman jedha. Kan yaada xixiqqoon baay'ee jira garuu warri gurguddaan kana sadaanidha. Keessumaa wal hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Ijoollee qawwee hin hiikkannu jedhan kana ani nama rarsiifadha karaa koo akka nama tokkotti waan tiksuudhaaf karaa bilisummaa sana tiksuudhaafidha waan godhaniif hammina keessaa waan hin agarreef. Kana jechuun immoo achumaan sana qabatee akka disipiliiniin hin laafne immoo ABO'n karaa danda'e hunda mootummaa wajjiniin haasa'uu qabaa. Suni dhimma isaas ta'uu qabaan jedha. Ulfaadhaa Dr. Asfaw dhugaadha. Akka waliigalaatti karaa qawweetiinis karaa nagaatiin adeemamu saba sana keessatti nageenya uumuudha, dagaagina uumuudha. Sabni sun eenyummaansaa kabajamee abbaa ofii abbaa biyya ofii ta'ee akka jiraatudha kan barbaachisu. Kanarratti immoo amma danda'ametti bitaan mirgaan isa jiru ilaalanii yaada tokko ta'uu dhiisuun hin danda'ama. Garuu waan wal dhabanu waliin galle sana faana bu'uutu duwwaatti hin ta'in hayarattus waan walii galan irratti see gabbisuu irratti hojjechuun gaariidha. Akkuma isin jettan ani warra hidhatanii bosona jiranu kanas warra hiikkannu jedhamu sanas isinii wajjin yaada tokkoon qaba. Nama rarreeffadha. Nan jaalladha. Maaliif namni kamiyyuu sababa malee lubbuu isaa jaallata. Namni of caalaa namni jaallatu hin jiru. Lubbuu qabu sana kennuudhaaf namni tokko gaafa hidhatee daggalatti galu akka du'u beeka. Lubbuu isaa sana akka inni dhabu beeka. Isatti murteesseeti namni tokko kan deemu. Maraataa miti namni waa yaadee waan isa quuqe waan qabuudhaaf kan ammoo quuqaa kan ammoo ammas qawweedhaan humnaan akka kaleessaa hiiknaa jechuunis gaarii miti. Kanarrattis yaaduun gaariidha. Karaa biraatiin immoo
yaada koo duwwaa dhammoo wanti jedhus karaa biraatiin yoo jiraate waan an jedhu duwwaadha wanti jedhus yoo jiraate rakkina uumuu danda'a. Bitaan mirga ilaalanii boodaa fi fuuldura ilaalanii waan saba sanaaf ta'u. Isa har'aa duwwaa miti. Egereedhaaf yaadanii immoo yaada walitti fiffiduun gaariidha. Kaleessi har'a miti waa'ee boriitiif yaaduun gaariidha jedha. Kanarratti gorsa gaarii naa kennitaniittu. Ittuun isinii wajjin ture bal'ifnee mari'annee gaariidha. Garuu sa'aatiin nu murteessa waan darbuu qabu immoo dabarsitaniittu waa'ee ittisa laga Abbayyaa sanarratti waa'ee saba keenyaa irratti siyaasa saba keenyaa maal ta'uu qabu waan jedhu irratti natti himtaniittu. Kanaaf egaa maqaa daawwattootaa fi dhaggeeffatoota sagantaa kanaatiin isin galateeffadha. Yeroo biraa immoo yaaduma biraa irratti akkuma wal argine immoo inaasofna jedheen abdii qaba. Galatoomaa Dr. Asfaaw. Baay'ee galatoomi atis ሰው የሰሰኘ እንስሳ ሸጀቱ ወለሎ kee baay'ee jaalladheera. Tole siniif hin ergaa ta'u. Baay'ee. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffatoota keenyaa qophiin dhimma keenyaa har'aa Profeesar Asfaaw Bayyanee wajjiniin hidha laga Abbayyaa ilaalchifnee siyaasa saba keenya keessa jiru immoo ilaalchifnee maal ta'uu qaba waan jedhu irratti yaada isaan nuu kennanii ogeessummaa isaanii irratti hundaa'anii nuu kennanii isinii dhiyeessineerra yaada kanarraa hubannoo gaarii akka argattanis abdiin qaba. Ammas irra deebi'ee maqaa keessaniin Profeesar Asfaaw nan galateeffadha. Torban immoo ijoo dubbii biraatiin keessummaa biraatii wajjiniin amma wal arginutti bakka jirtanutti wal kabajaa jiraadhaa nagaa ta'aa nagaatti.